Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ilmaan Oromoo hundi keessanu bakka jirtanitti salaamanni kiyya qilleensarraan isin haa gahuun isinin ja'a. Warris namni sagalee keessana dhageesse bira hin kutin. Maaliif jennaan, namni tokko yoo dhagahe, tokkichaan san yoo raamanni Rabbii ilmaan Oromoo kanaaf keessa jiraate, isaaniif faayidaadha waan taheef sheeruma godhinaa sin jee. Maaliif sheerii godhuu hin dadhabin? Sheerii qubuma tokkoon goota, sin dadhabsiisu jechuudha. Maali wani dabarsuu deemtu yoo naan jettan, waniniin dabarsuu deemu obboleeyyan keessan warreen balaaxaa gubbaa rafan, warreen gartee wanni madaabaraa yookaan hukkiisa zubaalaa uffatanii rafan jechuudha. Uffata warra hin qabne, warra kana kun akka gartan kana qullaa warreen tattaa'uu jechuudha. Warreen balaaxaa gubbaa rafan, warreen yoo du'anillee dhukkubsatanillee, dhukkubsataa keenya nu hakima geessaa yoo jenneenillee namni irraa dhagahu hin jirre, ka du'ellee kan irraa awwaalu hin jirre, akkasii jechuudha jireenyi isaan keessa jiraachaa jiran. Akkasuma ammaas wanni isaan nyaatan yoo haahuu daabboo takka yoo haahuu gartee khubzii jaamti, maqaan isii khubzii habbaa takka jechuudha. Ilaa hanga galgalaatti khubzii habbaa takka, guyyaa keessa habbaa takka yoo qaban jabaate kannanii jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, namni akkana rakkachaa jiru kun meeqa dhumu jira arku jirtanii, meeqa du'u jira arku jirtanii, maaliif sagalee hin taaniif? Maaliif sagalee hin taaniif? Mootummaan Abiyyi Ahmad bikka jirutti wanni inni dalagaa jiru saba Oromoo waan jedhamu, sabuma Oromoo ka ta'e qofa addunyaa irraa xuruursuu qofaa fi kan taa'u jiru jechuudha. Akkamitti warreen biyya keessa jiran manguddoo fi dardaroota yookaan ijoollee shabaaba xixiqqoo tan silaa arra barattee bakka guddaa geessu, gartee biyyaaf booda ooltu san fuudheeti waraana Tigraay dura guuraa jechuudha. Waraanni isaa kan tababbaramee hin beekne, waraana yoo qawwee akkana xuxutti goote gartee harka banu jechuudha. Akkasuma ammaas warroon biyya namaa keessa dhumuu jiran kanaaf sagalee ta'uu dhiisiiti, warra gartee maallaqa isaaf kafalee galu qofa warri inni beeku jechuudha. Warra keen ammoo, warreen kawween kan warreen waggaa 1, baatii 7, baatii 8, baatii 9 warran jiraniitu jira jechuudha. Warreen ijoollee dura galterraa hafan, warra ilaa ammaa hidhaa keessa jiraniitu jira jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, maaliif sagalee hin taane? Bikka jiruuf bikka jirtan maraaf maaliif sagalee ilmaan Oromooti hin taane? Maaliif olola garaagaraa ooftan? Maaliif kijiba waan hin taane gadhiistan? Uummata Oromoo warra hidhaa Saudi Arabiyaa keessa jiru hangana galan, hammasii galan. Warri galu jiru warra tikeeta muratee gartee firraa biyya namaa keessaa galuu jiru jechuudha. Warra raahaa jiru jechuudha. Rafee ka'ee tikeeta muratee, nyaatee dhugee, guyyaa itti bilbilan dhaqee deemaa jechuudha xayyaaraan bararee. Hogguu san hoo wanni isaan gad lakkisan namni Itoophiyaa hanganaatitu galee jedhee kijiba gad lakkisu qofa faayidaan isaanii. Kanaafuu kijibaa miti, uummata maallaqaan galu san keessa nama shan shaniin, 10 10n, 20 20n maaliif hin galchineef? Koomishinii Itoophiyaa kan Suudi Arabiyaa keessa jiraattu isiifin dhaamsa dhaama jechuudha. Gurra isin calawu.